لله القائل: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماوات والأرض أعدت للمتقين. وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد إمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يا غاية المسلم رحيم يا رحماني إران سديني غرغر سكيتيني. يا غاية المسلم رحيم يا رحماني إران سديني غرغر سكيتيني. الحمد لله الحمد لله الحمد لله ننقل فد شكري ربي هرانو كينو درس أمري ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا ربي يا الله خالق الجبار أتير كونو يا موت الجغاري الرب كين ينوف دبتشي سوانغاري أكنو في تأتو فايد الرابري هم نعملكيتين أتنو غرغاري. يا سامع النجوى يا عالم السر أكفجا فنين وبكلت خيري ديم سكين يوندر الترجم بصبري أكوان غغاري ولي فمنو ديني إران سديني يغرغر سكيتيني. الحمد لله جهده عمنا مبلغ الأمر في آية المنى قالني كالربي تخالق أولانا رحمة فنجينا على نبينا محمد الأمين زين المرسلين أهل داف صحابة ثم التابعين وبلا إسلاما كل المؤمنين. اللهم علمنا منه ما جهلنا بكم سقدانو كن يا مولانا دبدين كن قدا ولا لماتانان يا نيكو دباتيروهن دمانان يا أبولي وانكو يا جماعة مؤمنة نان الرحمة أنا كدا ربيني الرحمن سديني غرغر سكيتيني. السلام عليكم يا أبو الآخرة سينا خليفة دبچو فانتور دران أمس ديسو متي نم في دبو درة وبودة ابن واني لالو جرا يون رابد لالو دبي كو درارا نفسين كو ولالتون جردرتنا درا كنافان of بودا دبي كرارا مال الرابرن هجرا نبي الرا سن يادچي سات تُكه متارا سببني نبيين دمني مكرا مؤمن بافتشوف ميدا كافرارا بكرا قبزان كوبي فتندرا قبر ما تدني قدانا مكرا ويت وليهم نسينا رسول الرا ميوفا قافنو بكا جيرو هرا جمان نبي ربي أمن سيزن دران أچمان وجيت جيرو أمرا أمما أمني أمما هجيرا ميفا كينيا لالا هنغفتو تدرا وقو أمنانو حالة سوچي جرا لفد كمرا إفسة إيماني إران سديني غرغر سكيتيني. مينا دقي فدا يا جماعة بوليسا وانا الدنيا نهر قوچا جرو كيسا دقينيا غرا واهندا توديسا سوچي نبي ربي دران ابن كيسا كان صحابو تاتيس تاريخ كاليسا ميول برقبا لا لا يا بوليسا كيسا في گنگري إسي يادچيسا وانو ممان درا بهي جرو كيسا يا ربي نو غرغاري يا موتي دريسا أكرا برني وافرنو كيسا كيستي يا جماعة بولا درغغيسا مي أوفا فنو بكي جرو إيسا تاريخ كل نبي جا كيسا جرا برنوني هجين سول كيسا كان ديرا دبرتي جارس درغغيسا بيا هندا كيسا جرا إبسديني إران سديني غرغر سكيتيني. إسلام ما نتو بايت ورقه إرجع جبريل في دير ربين براكه نبين جل كبني لما سديته وتو درم بهين أفرتم جه قافس مشركون نبلس سولاكه كام كتفنا غريم بيا به كان بشار في أست إجرا به وتو مكس يدو بيا ميكا جه وتو عن المنا ما بلس سودان ده قافس ناس بيا ميكا تتكه كفار يوم تكابلس سودان ده أدوين إرجعنا يروح ميكا كأي دين ربي بلسوف وأم بايتو تهي قاف حرب الزليب كان تارك ناسي دولة انقر قدان شاو والقوري قرماي وراني ددبي چچبي قتاي صلاح الدين الأيوبين ديكي كوباكاي تاريخ نكو وقار إبسدقه إساس أدوين إسلاما يوم تاي وتمت دولو ديني نرقه إرجعنا قدته الدنيا والقه الحمد لله خالق قلته قل جبلو ملتك يوم قد دينين كان ربيتي يوم كان نماته يهودا في نصارى يوم تكامل كاي در دبدي سي هر لفا كاي ميوان انجل كبتن دي بيا كاي كان اندر سي هجرا نبي زيني إران سديني غرغار سكيتيني يا أبولي وانكو يا جماعة إخواني ديني نرى نركات غرا بوكوني والله نمتو قدري سامبكني مؤمن توني دري خدمات رني مؤمن توني دران خدمات رني كنو تنجفنو جراهم نكوني غاف قريشوني جرت مانني غربيچا قبلال اسلام توني غبريچا برمدو والكتة سدينين كفار في توداف مرتي فدتني كانوا مرة كنا كبيران سيني مسكين عبد الدبا في توجل كفني غرينا كم تانا جدا مؤمن توني إيسا كينيا دينا يا سيد الكوني أتشما نبينا بشاتر غني عثمان بن عفان أهل ساوجني ديرا كودلما أفرد برديني هل كان كوفا ديمو قيا دوكتني نمت النود في غرينا تشفناني نمني نما مناكا نما براني مشركون نردفتي دتبدي بناني مسلمات تفه ميداناري داني إران سديني غرغار سكيتيني ركنا قريشين ركفت هندما صبرني تا النبي الكرمان ركو جنان تنون سينا يا جماعة كان كسي جدي إسام بكهما وقا كودا سدي صبرن هندما سلا سوجين ساني هندي برنوتما ركو ديني بجچا دفو صبرون دركما hojjetaa sabarraan furmaanni argama rabbiin ijraa baasee godaansa dirqama kaanii deemanii ergamaan alamaa karaarra bu'anii jarri nama lama intala Baabakrii galaa hiiteef asmaan bahanii sardama halkan dukkanaanii irraan sidiinii gargaarsa keetiinii yaa gaayat almuslim rahiim yaa rahmaanii irraan sidiinii gargaarsa keetiinii barbaaduudhaa kaatee jarri jaamaan duudaan gaaratti namanii dhaban bakka hundaa jarri boolla seenee kan keessisaa guddaa achiinitti jaartee birbirooftuun baddaa boolla moofaa gooteef kuduraa rabbii guddaa duddeen hanqaaqee nabiyyee dhaada boolla bira dhuftee jaratti naasidaa nu argiti jedhan Abaa Bakrii yaada quraana buusee fi khaaliqni waa hundaa Abaa Bakriitti mana ama Muhammada أبشر يا أبا بكري قفتان كينيا قدا نوجنين جرا إرام فردو صدا جلبساني ررفان نبينا الهدان وتوزان تانو أبا بكرين يادا سميدا ورانتي بفتكا إبدا جسمي كيسا يا إلا لسسان بدا تاهي دنگلاسي إممان قرقدا إممان ساكاسي نبينا الهدى قرر سانيتي تتفنيف مدا ديني بكان غوفتان كان هوندا ميلساني ديفنان فيني غمدا غيا سدي بودا بان الكنيني إران سديني غرغار سكيتيني درا دوين أچي دبدي دمتي وما غيا سدي بودا دفه بامبالما مكان عبد الله بن ريكت جدما هل كان دكانا كيسا في دغالما فودي دمي نمني تونرجن تسوما دراني من جرا إران دبي أما hammam yoo himamaa oleessaa kuufamaa yeroo jarrachirraa bahanu yaajama gammachuu Abaa Bakrii maalan beeke himaa wajjin karaa bu'aan khaliifaan dhugumaa nutti dhufti jedhan sodaataa sardamaa takka dura goraa takka booda deemaa takka dhaqee qabaa harka isaanii lamaan ajaa'iba rabbii isaanumatti himaa duraan aayaa ergeef mootiin rabbu samaa an sadaffaa keessa yoo taatanii lama hojiin rabbii guddaa silas raajiidhuma bahi jedhee baasee ammas wajjin deema ajab karaa rabbii yaadiini islaama ajab karaa rabbii yaadiini islaama maal jedhanii himnaan qalbiin nu faama khallaqee filatee quraanaan nutti himaa nuun jedhe waradiitu lakumul islaama daandii filatamaa ta'uunsaa yaqiini irraan sidiini adeemaa bulanii oolan gaafa sanaa hunduu dadhabanii beelli sittammaannaan adeemsi butuchee tasatti jabaannaan rabbiin qofa beekaaf cinqii gaafa sanaa mana ummi Macbad argatan boodanaa goranii boqotaan balbaluma mana mee waan qabdu nuu kenni jedhanii gaafannaan silaa aanarreettiin ilmeessinii kenna Fagootti tiifamti hawwaan qabu mana waan taatuuf dhabdee ofitti gaddinaan. Reetti huqqatu tokko qofa jirti mana adeemuun dandeessu takkaan baane mana. Nabiin jedhanis ni nu godhin ilmannaa akka feetan jettee isii waa qabaannaan. Booda ajaa'ibdee nabiyyiin ilminnaan huqqattuun takkaan dhalleessaa fiddee kana hundinuu dhuganii kuufanii hambifnaan. Rabbiin akkas godheef isaaf jecha baanaan ergamaa ilaahii Qureeshiin ariinaan badhaafamte biyyoon biyyattii Madiina. Mee waan hubadhaa yaa jamaa mu'minaa duraanan dubbadhee jira dubbii kana waanan kaaseef qaba nan fida boodaani irraan sidiini gargaarsa keetiini. Jaraa deemee dhufee namticha abbaan manaa warra isaa gaafatee maal urgaan akkanaa jettee naati maa baadiyyaa namticha nana. Namni sadii dhufaan ajaa'ibni kana tokko jara keessaa kan akka aduu kana. Akki bareeda isaa hin jedhamu kana ana kadhatanii reetti mana kana ilmanii dhuganii hambisan hunda kana. Reettuma dhibamtu sana baaseef kana dhaqeetti ilaali yoo saddaqta ana. Dhaqee reetti ilaalee maal namni akkanaa maafan arguu dhabee nama raajii kana amaalumaan na baasee har'a mana kana. Dhaga'ee tan jira dubbii nama kana anitti amaneera rasuula akkana ka'een duukaa bu'ee hordofadha faana. Hin dhabuu barbaannaan amman fagaannaan irraan sidiini hin gargaarsa keetiini. Duraan dubbatamee jira dubbiin kuni waan irra deebineeftu jira laakiini. Gariin wal fakkaataa waan irra jiruuni Qureeshiin gaafas karaa cufte waraanaani. Daandii Makkaa ka'ee deemu Madiinaani warra faana dha'us karaa karaadhaani. Nama qabee fidee jara sallamaanii qophaa'ee fi jira badhaafni guddaani. Fayyaa qabuu ta'uus ajjeesee finnaani fayyaa qabuu ta'uus ajjeesee finnaani gaala dhibba dhibba badhaafama inni. Suraaqaan argee ka'ee qabuu dadhabnaani rabbiin danda'aadha irraa deebifnaani. Mee qalbiidhaan laalaa yaa jamaa ikhwaani. Arrasni mul'ataa dubbiin sun gariini rabbiif jecha biyyaallee ari'amuuni jireenya sarbamee hijiraa godaanuuni. Akkuma kuffaara Qureeshii duraanii hordoftee dadhabdee bakka isaa dhabnaani. Arras nama argee qophaa'ee badhaafni $25,000,000. Ija qabe rabbiin gooftichi guddaani irraan sidiini gargaarsa keetiini. Mootuwwan Qureeshii jarri jajallate wamti jarri sahabaa rasuulaatti hojjete arras numa jira bifa jijjiirrate. Islaamummaa yoo biyya tokko mul'ate kuffaarri addunyaa labsee wal waammate. Dhaqee dhabamsiisaa waan qabu fudhate ajaa'iba garuu. Dhaqee dhabamsiisaa waan qabu fudhate ajaa'iba garuu. Dhaqee dhabamsiisaa Islaamaa qubsuma godhate biyya duniyaa quufee akhiraa dagate. Islaama dhama'ee of gargaarsifate utuma jarri arguu meeqa galaafate. Dullachaaf dullachi dullattee daa'imaaf dubartii naafa miila hin qabne garii ija hin qabne. Namni fayyaa qabu kaan jalaa baqate gariin fayyaa dhabee ciisa dhukkubsate. Kaan salaataa masjiidni guutuun dhumate maatiin meeqaan meeqatu rafuu gubate. Yeroo kaafirri akkas godhu wal waammate. Iyya mu'mintootaa eenyufaaf birmate biyyi Islaamaa duwwii gargaaree dhaabbate. Jecha aayaa rabbii kamiin daliilfate afaaniin mormuullee dubbachuu sodaate aayaa rabbii guddaa maa jalaa dhokate. Yaa Rabbi ati argi qalbiin nu gubate waa dubbiin jabaate nu dafe yaa Rahmaani irraan sidiini gargaarsa keetiini. Yaa Ilaahii gooftaa yaa abbaa hundumaahu yaa kan sitti amannaan karaan namaa bahu. Hawwiin keenya guddaa maqaan kee ol ta'u nus taasisi nama irratti du'u. Waan sabaaf kennite nuu kenni yaa Mawlaahu ammas nun taasisin nama ciisee du'u. Namni xiqqoo taateef kan muraada ga'u yaa kan gargaarsi kee abdatee ol ka'u. Haqqii barbaaduudhaaf tokkollee haa ta'u kophaa isaallee ta'u. Rabbitu wajjin jira miidhaan hin danda'u kan haalli zabanaa ragaa namaa ta'u. Aduwwiin wal guuree balaan meeqa bu'u nam tokkollee ta'uu abbaan fedhe hin danda'u. Nama rabbiin kooluu ofii jala kaa'u. Dirree ba'ee taa'u see dhabde aduwwiin irraan sidiini gargaarsa keetiini. Mee achiin deebi'aa dubbii koo duraanii Dubbiin karaa biraa fuudheen ammaynaani qabeen gadi dhiise hijiraa nabi zeyni qabeen gadi dhiise hijiraa nabi zeyni muhaajiroota baay'eetu dura godaananii qabeenya ofiin dhiisanii rakkoon diin dhufnaanii kaan fudhatee godaane aalii isaa cufaanii gariin fuudhee deemuun itti jabaannaanii dhiisanii adeeman dirqama taanaanii dhaqanii madiinaan jiraachuu qabnaanii achittis Qureeshiin hordofuu qabanii kaafira madiinaatti xalayaa erganii musliimoota ari'aa maaliif qubsiiftanii yoo isin of biraa balleessuu baattanii dhufnee walitti isin finna waraanaanii kuffaarri madiinaa achiin sodaatanii jara muumintoota taa'uu dhowwinaanii bakki dhaqan dhibee roorroon ammaannaanii nama rakkoof godaane akraarii jennaanii lola amrii godheef rabbiin quraanaanii kan mirga keessan dhiibu eenyuunu taanaanii lolli badrii ta'uun sababa kanaanii irraan sidiini gargaarsa keetiini. يا غاية المسلم رحم يا رحماني irraan sidiini gargaarsa keetiini. يا غاية المسلم رحم يا رحماني irraan sidiini gargaarsa keetiini. Yaa obboleewwan koo na dhagaa jirtu ergama rabbii rahmanni irraa jiraatu wamti nabni jiraa nabirraa baratu yeroo kuffaar rakkee ukkaamsuudha kaatu ta'anii jumaan ilaaluun hin taatu akka keessaa bahee mala barbaaddatu nama akkeef deemu akka rabbi hin eeggatu namni daawaa godhu sabriin ni baadhatu mu'minni akka rabbiif jecha wal jaallatu akka obbolummaan rabbiif jecha taatu hammaruu hin kiyyaa kan isaa dura baatu saabaa nabi ilaalaa hundumti jaraatu yeroo gargar bahaa waliin baallamatu wal argina jedhaan jannata rabbiitu akka jarri ergamaa rabbii mararfatu ala mushrikoonni isaanii lolu kaatu mu'mintoonni ruuhii of hin kunkunatu lubbuu isaanii tiisuuf waa of hin qusatu hamtuun nabiif dhuftu ofitti fudhatu gaachena of godhuu isaanitti hin dabartu ruuhiin shakiyyoota silaa hilan beeytu kanarratti meeqa kan harkaa naafatu meeqatu obboleessaaf jecha ruuhiin baatu fakkii muuminaatu barhaala kanaanii irraan sidiini gargaarsa keetiini. Egaa yaa obboleessoo xinnoo naa sabarii lola gaafa badrii dubbadheera duri yaadachiisuu jedhee xinnoo tuqe garii ajaa'iba rabbii gaafa dirree badrii. Magana kargataan gaafa nabi nasree ajajaan gaafasii hamzaadhaa faydarii inni sadeessaa immoo obaydaadhaa barii. Silas dikoodhuma ta'e lolli badrii Sa'ad ibnu Mu'aazis dhageenya khabarii. Nabiyyiidhaan jedhee nutti kenni amri wallaahi diinatti sin deebnu sabarii. Ansaaronni lollaa ta'a muhaajirri waraana fudhate alasuma sirree dubbiin kun dheeraadhaan hangabaabse bari. Kuffaarri gaafsanaa sirra ulqaatiri waraanuma malee facaan gargari achitti dhumanii ashaddal kuffaari qilleensuma ta'a nabaan mansuuri. Akkas godhe rabbiin gaafas cifraa kufri alhamdulillaahi naasirul mukhtaari. Rabbii hundaa gaarii gargaarsa isaatiini irraan sidiini gargaarsa keetiini. يا غاية المسلم رحيم يا رحماني irraan sidiini gargaarsa keetiini. يا غاية المسلم رحيم يا رحماني irraan sidiini gargaarsa keetiini. Saadi dhiira rabbii aleen jabbaa fardaa abbaa misha jabaa abbaa itaa guddaa kan dulli abdatu guyyaa lola hundaa kan kophaasaa loluu karra ta'e adda. Yoo dhaqee dhaabbatu kaafiraa waladda takkaa daguun qabu nasriitiin yaada dargaggeessa nabiin leenjisa waa hundaan collee daangaa hin qabne loltuu akka ibidda. Arjaa qaamaa qalbii khayriitirraa madda amma sitaa jaban maganitaa guddaa seenaa nama gaarii taarika bareedaa. Maqaa Hamzaa kanarraan deebi'uu barbaada duraanis dubbadhee naan geenye muraada yoo waan biraa dhabees qalbiin nu gammada. Yoo waan biraa dhabnes qalbiin nu gammada. Magalmikii jabaa maganitaa guddaa kan sayyidii Hamzaa imaamu shuhada. Wasiila Mustafaa leenca malkaa hundaa jagna ija dhiigaa collee gaara diida. Goota hireen toltee fatuu quba qabda. Irraa jala beekamaa alansitti gaadaa inumaan dubbadhaa dubbachuun bareedaa kanaanan jaalala rabbi irra barbaada. Asaabonni Nabi Ahmad Muhammadaa jara rabbiin guddaan irkoota ibsanii irraan sidiini gargaarsa keetiini. Meenaa dhaggeeffadhaa dubbii xinnoon qabaa namni duraan diinii kaddame shabaabaa namni rabbitti hirkatu silas maal dadhabaa kunu ansaarullaahi jedha gooftaan jabaan arras diiniin rabbii nu malee eenyuun qabaa kanarraa himuu sodaanne arrabaan wallaahi billaahi lubbuun abbaa qabaa Mee bor maaliin deemnaa fuula rabbii jabaa dubbii kana duraan tuqeera gabaabaa. Dubbii kana duraan tuttuqe gabaabaa waa'ee dargaggoota gootowwan sahaabaa gariis maqaa himee hojii himuun jabaan. Dargaggoo rasuulaa eessaa tokko lama arraba fitamoo katabamee dhuma dargaggoo kasu'eel akka abbaa salaama qataada abbaa fardaa kan akka aysamaa. Abdallaa ibnu Rawaa kan tolteef khaatimaan ajaja waraanaa ofiif dura deema. Nabi ragaa bahaa waan hin qabne mama rabbitu taasiseef toltee bijaa ixaa cimaa ajabi xaazaal ayyaana ganama yaa rabbi yaa Allah yaa khaaliqu samaa saada nuu kenni milkii biyya lamaa nuu kenni karaa kee irratti shahiidummaa. Nuu tolche khaatima rabbi yaa rahmaanii irraan sidiini gargaarsa keetiini. Seenaa jundii rabbii kanneen dargaggoota taarika baay'eetu waan jaraa dubbata kanaafan dubbadha taarika jagnoota yoo dhageenye waarraa fudhanne barnoota. Yeroo dubbatamu seenaan muumintoota nama khalqa addaa sinitti fakkaata waan humna addaa qaban namatti fakkaata. Garuu dubbiin kanaa miti yaa ummata waraanni rasuulaa qaqallaa uffata yoo seenaa qorannoo nagarre gabbata. Ajaa'iba jaraa quraana dubbata hunduu guyyaa soome halkan laylii dhaabbata sodaa rabbii guddaa galaa taasifata siilas leenci yoom takkaa galaa guduunfata. Lafuma dhaqarraa lollatee nyaata jundii rabbii duraan dadhabaa fakkaata loluuf kana maaltu fuuldura dhaabbata leenca ilmaan irraa galta'u fakkaata bar rabbitu gargaarsaan bira dhaabbata qadaan jaraa geessus seenuuf jennata kuffaarri yoo hundaa baay'ina abdata furdina qaamaatiif meeshaadhaan dhaaddata jireenya jaallata eessaan jifata. Akhiraatti azaabni qophaa'ee eeggata malaayikaan azaaba hidhee gad darbata hojii isaa argata waan godhe duraanii irraan sidiini gargaarsa keetiini. Yaa gaayatal muslim rahiim yaa rahmaani irraan sidiini gargaarsa keetiini. Yaa gaayatal muslim rahiim yaa rahmaani irraan sidiini gargaarsa keetiini. Ittiin fufa dubbii seenaa muumintoota wayita dubbatamu seenaan sahaabota dhiira qofa goota sinitti fakkaata meetinnoon dubbadhaa waa'ee dubartoota yaa dubartii islaamaa na dhageessaa laata islaama keessatti qoonni dubartoota maal faa akka ta'e beeytee jirta laata jagni beekaan hundi sumarraa dhalata dubartoota saabaarraa fudhadhu barnoota. Hangaftitti islaamaa fakkii haadha goota dubartii madiinaa jamaa ansaarota Nusaybaa binti Kaabi maqaan sii dhaloota Ummu Ammaara kan isiin beekamtuuni irraan sidiini gargaarsa keetiini. Nusaybaa binti Kaab goota haadha dhiiraa kan duraan amante biyya madiinaarraa gaafa nabiin makkaatti deebi'an Xaa'ifirraa Qureeshiin fagaadhu jennaan hin Kaabaarraa. Nabiin daawaa godhan dhaabbatan karaarraa qawmiin tokko dhufnaan biyya madiinaarraa gaafas nam 12 mana hin jararraa dubartiin lama ture jaraa wajjin jira dubartiin lamatu jaraa wajjin jira halkan dhokatanii dhaqan wal gahiirra Nusaybaan rasuulaaf adii goote bara baallama seenanii galanii makkarra nam 73 amanan madiinaarraa hunduu waggaa sanatti dhufan nabiin bira dubartii lamumaa akkuma yoo duraa haadha ilmaan gootaa loltuuf qixa dhiira. Nusaybaa binti Kaabe milkoofte dhugaanii irraan sidiini gargaarsa keetiini. Gootummaa Nusaybaa bakkitti babahee Erga lolli Badrii dabre waggaa ga'e, mushrikoonni Makkaa wal waamee qophaa'e. Gaafa waggaa sana lolli Uhud ga'e, waraanni Rasuulaa dhaga'e qophaa'e. Ilmaan Nusaybaatis Abdallaaniif Abiif abbaan jaraas ka'e. Nusaybaan nabiyyiidhaan jette amma lani ta'e. Rabbii waan dubartii mee maal faasa'e? Maaliif mujaahidni dhiira qofa ta'e? Anis nan adeemaa jundii Rabbii ta'e. Bishaan waraanni dhuguun geessuudha qophaa'e. Nabiin tole jedha, yaanni keenaa ta'e. Jeeshi muumintootaa geeraraa gayyaa'e. Kuffaaronni Makkaas Uhudittas yaa'e, haaloo gaafa Badrii baafachuuf qophaa'e. Lollis jalqabame, balaan meeqa bu'e, jajjabaan akkamsaa namni meeqa du'e. Booda mushrikootaaf lolli mimmijaa'e, lole injifate abbaa mirgaa ta'e. Gaafas nabiin ajjeesuun kuffaarrittas yaa'e. Kophaa jiran see kaan faffacaanaanii, irraan sidiini gargaarsa keetiini. Nusay baay'oo duraa wamti siin dhaytee fi bishaan dhugan baatti jeeshii Rabbiitiif. Booda agarte yaada kuffaarri deemuuf, bishaan sana darbattee waammatte ilmaan ofii. Dhiirumarraa qabdee luqqifatte sayfi, Rasuula marsitee ittisa gooteef. Booda nabiin Rabbii jireenyi maaliif? Booda nabii Rabbii jireenyi maaliif? Abbaa manaasiif ilmaan Rabbii hambiseef, gaachana Rasuulaa golgaa taasiseef. Abdallaan harkarra waraaname sayfi ni lola keessaa madaa ilma siiteef. Nabiyyiin laalanii du'aa godhaniif, akka jannatatti ollaa ta'aniif jedhan. Nusaybaa fi ahliinsi waliin, irraan sidiini gargaarsa keetiini. Yaa gaayatal Muslim Rahim yaa Rahmaani, irraan sidiini gargaarsa keetiini. Ajab, ajab, ajab! Kan dubartiin akkasii maalan hima dhiira? Fakkii haadha Islaamaa biyya guutuu jira. Mee na dhaggeeffadhaa, yaabboleetti akhiraa. Mee immoo of gaafadhaa, ani eessan jira? Yaada akkam qabdaa qooda Islaamarraa? Gara kamiin jirta addunyaa kanarraa? An duree ta'ee tan deema nama dura, moo eegee ta'ee tan duubarraa suggura? Moo eegee ta'ee tan duubarra suggura? An baran Islaamaa deemsi koo fuuldura, eegee Awurooppaa ta'ee maan duuba kurkura? Mee qalbiidhaan laali, yaabboleetti akhira. Yaa gargaartuu Islaamaa deemsa karaa dheeraa, erga owwaannaan kee taate Islaamaarraa, erga owwaannaan kee taate Islaamarraa, an ummata ambiyaan ergame boodarra. Qoonni dubartoota hojii Islaamarraa anumatu hojjete bakkaan gaarraa. Qoradhu, fudhadhu muumina duraarraa, kan taarikni himu amma guyyaarraa. Baradhu, fudhadhu atis qooda keerraa. Dubartuma akka keetiitti bargaati jira malee halqaa biraa sitti hin fakkaatini, irraan sidiini gargaarsa keetiin. Yaa gaayatal Muslim Rahim yaa Rahmaani, irraan sidiini gargaarsa keetiini. Yaa gaayatal Muslim Rahim yaa Rahmaani, irraan sidiini gargaarsa keetiini. Waa addunyaan har'aa sobaan haguugame. Yaa addunyaa har'a dhiibbaadhaan golgame, karaan jallinaa hundi gaarii fakkeeffame. Zabana namni akkiif dhaabbatu sarbame, mass media mirga dubartootaa hime. Yaa dubartii ka'ii, mirga keettu qame, amma immoo jabaate kan hin duraan hime. Amma immoo jabaate kan hin duraan hime. Mirga dhalaa jechuu yoo kanuma ta'e, dubartii qaamni sii babbareedaa ta'e, gurgursiiftuu meeshaa lafa gabaa ta'e, qaamni dirree ba'e, beeksifni shaqaxaa hundi jara ta'e, qaamni suuraa ka'e kan magaalaa ta'e, yoo mirga si eeguun qullaa dhaabuu ta'e. Yaadini Islaamaa kan akhlaaqa tolchu, nama karaa bade qabee qaqqajeelchu, minaa jala hayaatii jiruu namaa tolchu, jiru har'aa borii namaa babbareechu, kan ulaa beekumsaa ifa namaa galchu, kan beekaaf wallaalaa hunda walii galchu, kan Rabbiif jecha ta'u jibbuufis jaallachuun, kan fuudhaa heerumaa guddisa ilmoo tolchu, maaluu qaqqajeelchu, jiruu duniyaa diini, irraan si diini gargaarsa keetiini. Yaadini Islaamaa kan akhlaaqa tolchu, nama karaa bade qabee qaqqajeelchu, minaa jala hayaatii jiruu namaa tolchu, Jiru har'aa borii nama babbareechuu kan ulaa beekumsaa ifa namaa galchuu kan beekaa wallaalaa hunda walii galchuu kan rabbiif jecha ta'u jibbuufis jaallachuu kan hin fuudhaa heeruma guddisa ilmoo tolchuu maaluu qaqqajeelchu jiruu duniyaa diini irraan si diini jiruu duniyaa diini irraan si diini jiruu duniyaa diini irraan ilaaha alaalamiina salli alaa imaamul mursaliina إلهي يا إله العالمين صل على إمام المرسلين سينا خليفة كان جلقمني دفني سلست تقولا بكم سترمني يو هندا ولا لس هندا نفنو جنة سينا عمر توري كم بالما سيني أما سكاسما كيسما في فيني بولجين سبا بكري برسان نيرني وقال ما توري غافتو كون رني waggaa lama ture gaaf tokkoon boqamne akka wamti nabiin fidan hin hirranne akka seerri rabbii tokko hin jallifamne funyoon nabiin hidhan tokko kan hiikanne eeguuf lolaa turan kan duraan dubbanne boodarra Abaabakriin biyyaaf ibsa kenne yaa ummata akka hidhannoon hiikanne utuu ergaan rabbii bakkaan hin ga'amne nabiyyuun lilaalamiin as qofan ergamne ergaan rabbii akka eessa yoon hanqanne akka ilmi namaa tokkoon gabroonfamne erga lubbuu keenya rabbii faadii seenne خالقatti hirkanne of gargaarsifannaa salli alaa imaamul mursaliina. Khaalid ibnu Waliid kan Shaamitti ergame biyyi Hiraa qofti bilisa baafame Abaabakriin biraa xalayaan itti ergame Khaalid biyya Sooriyaatti jijjiirame Ubayd ibnu Jaarraa achi tursiifame. Yeroo Abaabakriin dhukkubaan qabame amriin biyyaa Umaritti jijjiirame seenaa Abaabakriis waaxinumaan hime jarjareeta waliin make keessa deeme yaa taarika gaarii utuu beekaan hime sila miidhagfame waan gaarii barannaa salli alaa imaamul mursaliina. Utuma lolchiisuu booda dhukkubsate nama filachuudhaaf biyyi mari'ate. أمير المؤمنين عمرين فلته إني سمري إسلام أول فودي بادسه إجرا كودا سدي جماد الزاني كيس باتي سايو فيته إرغا غافسيتي يوم أرغلفته halkan ciiseen bulu guyyaa yoom baqat yoom boqote sunnaa nabii tiisee tokko yoom dagate islaamummaan zabana isaa keessa babal'ate mootummaan akka saalamuu yoom deebite jecha kiyyaa miti taarika dubbate seenaan isaa jabaan bakkitti mul'ate akkitti shaami ifruum cabseetti qabate taarika dubbate ni jira barbaannaan salli alaa imaamul mursaliina. Yaa ilaahii gooftaa ati nu gargaari sila siin kuufamu seenaan nama gaari asittan dhaaba waan siddiiqul akbarii tarkaanfadhe gara sahabaa umarii. Imaamu Zaahidiin leenca daakaa kufrii amman beekun himaa xinnoo sabari yoorraa waa barannee taane nama gaarii dhiira haqaaf cubbuu babaase gargarii amma dandeenyurraa waraabbanna baarii deemsa karaa gaarii rabbumatti hirkannaa salli alaa imaamul mursaliina. Ajaa'iba kaa Umariin rabbitu milkeesse ganamaan dhalootumaan qabaa silas yoo gootummaa. Caalaa dabalatee seene islaamummaa islaamummaan seenaan lugnatu jagnooma lubbuun abbaa qabdii maalirraa doynooma jennata of duratti ilaalaa deema adii seenee jira mootiin rabbosamaan inna allah ishtaraa lafa jira firmaan garuu dubbiin faallaa ta'ee jira amma amri namaa guutuuf kan rabbii diigama maanaa tooyidaatu nuun galle tasuma haala kanaan eessaa imaaniin argama. Yaa ajyaala luulaa yaa qarnii ganamaa jara rabbiin faarsee jiru quraanumaan jara diinii rabbii faame dhugumaan rabbiin quwwaa kennee mootiin ardiif samaa dubbii Umar duraattan deebi'a amma gaafuma amanuu dubbate ammumaa ergama rabbii waa gaafate achumaan yaa nabiyyi rabbiin ergate dhugumaan azaaniin maal sodaaf dhoksaatti azaanama صلاة سزاني زر بابنا أما بيت الله الحرام كعبة علينا أما جدينا نافمزات وسندورة ديما وان قريشين نقوت إلى الأرما أتين چلي جدان إرقمان عالما كعباتي يا أني قابة سفرتما مرازة مرازة نمردورة ديما مرازة لما فانمزانا كزما مشركون نقر ترفتك كهما يوم ما جده me namni na fahama Umar ta'e Hamzaas leenca suuraa nama salaatal jama'a ni fattarra salaatama Itaani ma'amaa nabiyyul aalamiina salli alaa imaamal mursaliina. Umarul Faaruqiin nama milkiin tole hundatu sodaata amantiin duralle akkanitti amanee dubbadhe durallee gaafuma amanu nabiif waadaa gale. Gammadde sahaabaan dachiin itti tole gaafa Madiinatti hijiraa ba'anillee hunduu dhokatee deeme isa qofa malee inni gaafa deemu lallabee sagalee. Kannaan loluu barbaaddu yoo jiraatellee hin jiraadhu jedhee yoo of jibbe malee seefiin koo agabuudha waan arganne malee jedhee waamnaan kuffaarri sodaate tokkollee karaa isaa qajeele adeeme Madiinaan salli alaa imaamul mursaliinaa. Hoogganaan akkasaa lamuu yoom argame kan amriin nabiyyee guutuutti hojjetame haqqii wamti rabbiin kallaqateeffame jireenya addunyaa karaan diriirfame zabana namni waa balleessu dhabame haala Umar duraan nabii rabbiitime utuu waan na booda nabiyyiin ergame Umar ture jedhan nama akkam jettume seenaa bulchiinsa isaa sin dhumu himame rakkinni jireenya namarraa fuudhame rakkoo namaa eegaa ganda keessa deeme seerri rabbii guddaan hojiirra oolfame. Kana waan illee miidhaarraa eegame faqiirummaan badee hiyyeessi duroome namnammeenya Umar himatu dhabame ilmiin gaafa sanaa har'allee barame namni akkasii tokko har'amaa dhabame. Daandiin hojii kamuu namaa diriirfame beekumsi dagaagee diiniin kaddamame wal gaafadhaa yaa ahlal mu'miniina salli alaa imaamul mursaliina. أمير المؤمنين خليفة الرسول سيدنا عمر قوت رب المولى مسنن فارس الرائر قت رسالة كفار النهرة جل قبل لولا غند غري كنو تويتن جلا ورانا نورجي أمسون اللولا عمر خطبة قونان كاي نمني تولا جهاد دغنيا مال تبدو بلالا نمني كم نشان كاي قدوم فتغلا عبيدة من الجراح جلال الرسول isatu amiraa filame baaduula waraanni qophaa'e qaqqajeele fuula gariin abbaa fardaa kaanis abbaa gaalaa baay'inni waraanaa warra lafoo caalaa asiifachu taalaa hundi muuminiina salli alaa imaamul mursaliina. Ilaahi yaa ilaaha alaalamiina salli alaa imaamul mursaliina. Ajaba kameelaala jabeenya imaaniin kun qabu mu'mintoonni durii jarri diinii dhaabu jihaada dhageenyaan eenyuun of hin qabu rabbumaa jedhanii obsu beelaa dheebu jaarsa dargaggeessa dhiiraa dhalaan qabu amrii rabbii bakkaan gahuudhaaf taabu yaqiinaan amanuudha wamti kana qabu bakka naqan qabu barmilkii barbaannaan salli alaa imaamul mursaliina. Waggaa 1400 dura beekumsa ammayyaaf humna waraanaarra Ruumiif Faaris ture sodaatama hundarraa Shaamiif Iraaq Iraan kan jedhaman har'a mootummaa meeqattiin qoodamne akkarraa jabeenyaan beekamtee turte qablal hijra sodaatamaa turte addunyaa hundarraa umartu waraanaa itti erge Madiinaarraa tartiiba tartiiba wal duraa duubarraa waraan namni ta'ee duraan achi jira. Kaanis biyya biraatti jijjiiramee deemnaan salli alaa imaamul mursaliina. Ajaa'iba qabaa duulli rabbii kiyyaa meetinnoon dubbadhaa duula qaadisiyyaa jara duwwii diinii cabsee baasee biyyaa jara gabrichummaa barbadeesse xiyyaan jundi rabbii guddaa kan qulqulluun iyyaa irratti haroo rahmanni rabbii kiyyaa rabbitti hirkatanii cabsan jaahiliyyaa jabduudha akkamiiti duulli qaadisiyyaa gaafa Umar ture amiirri muuminaa salli alaa imaamul mursaliina. Yaa obboleewwan koonaa dhagaasin hundi waa'ee jaraa kaafnaan dubbiin dubbii fiddi mootummaa Umar keessa bal'ate waa hundi matuma mataarraa waliif himna gadi yoonni na gargaare waahidul ahadi duula qaadisiyyaatiif qophaa'e jundiin kuffaarri biyya Ruum kan taate ashaddi san dura lollammas ga'uun jiru hundi Umar khutbaa goonaa yaa'ee dhufe hundi duraan leenjisanii nabi Muhammadi xiyyaaf zaybii jaraa qopheeffatan hundee Umar natu dhaqaa jedhee kaanaan gadi biyyi mormee Madiinatti hambisee didee filame baanduulaa sayyidinaa Saadi ilma Abi Waqqaas eessuma sayyidii Umar minbariitti ol ba'ee gorse jundi sahaabotaan jedhan ayyuu aljihaadi rabbiin nu haa milkeessu waahidu samadi akka haqqii rabbii eegdanu sin hundee akka hin daganne sunnaa nabi Muhammadi. Qajeelfadhaa daandii nabiyyul aalamiinaa salli alaa imaamul mursaliinaa. Saadamrii fudhatee alanni qophaa'u nama 20,000 fuudhee deemuu ka'u Umar gorsa kenneef akka bakkaan gahu yaa saadegaa jedheen eegi waa hundaahu beeki wamtati deemtuuf kun jabduu ta'u namni duula kana injifachuu danda'u nama haqqii rabbii eeggachuu danda'u sochiin hojii keetii maalillee haa ta'u akka sunnaa nabii qofarratti ta'u namni haqqiif deemu beeki akka milkaa'u. Maaluun hin danda'u nu haqqirra deemnaan salli alaa imaamul mursaliinaa. Ajab dhiira rabbii kaadimtoota diinii xinnoon sinii tuqa akka haala isaanii hirribni jaran qabu haqqiin tuqamnaanii hundatu mirkaanaa yaada dhageenyaanii dhaadannoon isaanii maqaa rabbiitiin rabbitu abdachiisee jira quraanaanii wa'antumul a'lawna irraanu isaanii kuffaarri ni cabde quwwaa rabbiitiin. Dargaggoo ganamaan guuttate iimaanii injifannoon keenya jedhu yaa ikhwaanii bi'izzatillaahi humna rabbiitiin wama aayaadhaan dubbatame sana salli alaa imaamul mursaliinaa. Ilaahi yaa ilaaha alaalamiinaa salli alaa imaamul mursaliinaa. Amiirul muuminiin gootichi Madiinaa waraana gaggeessee ka'ee karaa buufnaan Saadis yeroo dhaqee ga'u biyya sanaa musannaan du'ee jira ajajaan waraanaa. Saad waraana achi ajaje wal faana walii galli 28,000 taanaan Saad waraqaa ergee mooticha ruumsanaa waamicha godhee fi karaa rabbii kanaa. Ergamaan jajjabaan filameetti ergamnaan jarris dhaqee mooticha daawaa goonaan mootichi tuffiidhaan itti kolfe boonaa jedheetti kakate amma raajii goonaa. Tiifattuun gammoojjii salaxxannaalunnaa nuun dubbachuu dhufan raajii agarsiifna. Salphisuudhaa jedhee jara dhufan kanaa biyyee zambeelii guutee baachisee galchinaan. Jarris fidee dhufee saaditti kenninaan. Saad argee gammadee biyyee dhufe kanaa biyyeen nurka galee biyyis nurka seenaa. Jedheen biyya Paaris numatu irra aanaa mootiin Paaris qopheesse erge waraana. Rustum biyya guutuu fuudhee karaa buunaan innis karaarra boqotee saaditti ergaa dhaamnaan maaliif wal waraanna walii galtee goona. Saadis namatti ergee karaa rabbii waamnaan. Saadis namatti ergee karaa rabbii waamnaan. Jarris dhaqee karaa rabbiitti isa waamnaan waanuma mootichaan duraan jedhan sana. Sanuma jedhanii muumicha waraanaa kunnaan ta'uu jedhee Rustum dubbii kanaa garuu waa gaafate ergamoota kanaa waan biraa maal barbaaddu biyya keenya kanaa yoo dinagdee ta'e maaliif wal waraannaa waan biyya keessan ga'u natu isinii kennaa salli alaa imaamul mursaliinaa. Hin barbaannu jedhaan nu haqqiidhaaf deemna dukkana wallaalaa keessaa nama waamna ilmaan namaa gabrichummaa jalaa baafna yoo rabbitti amantan obboleewwan taana. Rustum kanas dinnaan deeman bakka sana amma saaditti ergee nama biraa waamnaan nama dubbii beekuu ergi jedhee dhaamnaan tole eegi jedheen gaafa guyyaa akkana. Mughiiraamnu shucubaa kophaasaa ergamnaan Rustum isa eeguu fi qophii jabaa goonaan. Ajaa'iba kaa akkan argee galee sodaachisu goonaa waraanni dirree guute gamaa gamanaa seenaan isaa dheeraadha beekaa gabaabsinaa innis yeroo dhufu ijaan laaluu dinnaan tuffatee waa tokko hajaa jaraa dhabnaan seenee dubbachiise Rustumiin aarsinaan. Rustum booda aaree isinii waraana Mughiiraan gammadeen jedheen bashartana. Mughiiraan gammadeen jedheen bashartana guyyuma sadiitti baallameechi deemnaan wal gaggaafatanii ajajaan waraana min ayna daffaasawu maal namni akkanaa salli alaa imaamul mursaliinaa. Jedhanii achumaan qopheessa waraana biyya meeqa keessaa dhufan gaafa sana. Kuffaarri loluudhaaf jalqabdee dhaadannaa addunyaan nu beekaa hin deebinu kaanaan jette. Baay'ina waraanaa tooftaa lolaas taanaan lolchiisaa beekamaadha abbaa waraanaa. Hayyuu gamna lolaa addunyaan beeytu sanaa zarraafine Rustum jedhe amma dhayinaa. Jara kanas finne adeemna Madiinaa salli alaa imaamul mursaliinaa. Ilaahi yaa ilaaha alaalamiinaa salli alaa imaamul mursaliinaa. إلهي يا إله العالمين صل على إمام المرسلين. إلهي يا إله العالمين صل على إمام المرسلين. أوه جيش النصر ربي برباد بهاني جرى ربي فارزي جير قرآناني أولئك حزب الله جتشوراني halkan Rabbii isaanii kadhataa bulanii lola jalqabuudhaaf lafti bariinaanii salaatal jamaa subii salaatanii sochii aduwwii Rabbii baruudhaa jedhanii basaasa jajjabaa jaratti erginaanii dhaqee argee dhufee hime raajii isaanii jedheen biyya guutuudha baay'inni isaanii beekuun hin danda'amu tasa lakkoofsaanii walirra jataa deemu araddaa dhiphisanii lafa raasuu fakkaata go'a sagaleeni. Kaan muuziqaa fuufaa gariin dibbeedhaani jigsan irra yaa'u biqila midhaani. Arba kumaatamaa lolaaf leenjisanii gubbaatti xawulaadhaan goojjoo jaarratanii keessa tatta'anii qophaa'aa jedheeni jalqabuuf waraanaa salli alaa imaamul mursaliinaa. Waraanni jalqabuuf afaan wal geenyaani saad ergaa rustumitti erge jeddoodhaani waraqaa barreessee jecha xiqqoodhaani. Jedheen tumsi keenya rabbal aalamiin akka waraanni kee khamree fedhusanii waraanni kiyya immoo irra caalaan isaanii lola irratti duudha caalaan fedhii isaanii. Xalayaan rustumiin bira dhaqqabnaani waan turre subiidhaan jalqabe waraanni wal calleessaa oole akkuma midhaanii akka ooletti oole booda duun seennaani. Dukkanni hammaannaan addaan babaanii abbaan injifatee utuu hin baramini. Ammasitti fufaa halkan sun bareenaan salli alaa imaamul mursaliinaa. Seenaa qaadisiyyaa yoo nama maasa'e himee walakkeessu waan achitti ta'e. Waa xinnuman himaa ammuman danda'e waraanni kaleessaa jalqabeetti dhihe. Har'a sutuun ifeen kuffaarri gayyaa'e araddaa dhibbisee fardi gadi yaa'e kuffaarri dhugaa bulee dhufe mamachaa'e. Arbi ardii guutee maaltu danda'e lakkaa'e boolas kan jedhamu harrabbaa waraanaa ta'e rustum isa shuumee ofii ilaala taa'e. Jamaan musliimoota salaatee qophaa'e Abdallaa ibnu Umar dhaadatee ol ka'e. Faaruun kan rabbeetee ilaahii ol ta'e muraasa muraasaan bakka bakkaa yaa'e. Garii Zubeer faatu fuudheetti bobba'e Zayd ibnu Abi Sufyaan kara tokko ba'e. Hundatu si'aa hamleedhaan gayyaa'e waraanni wal seene lolli ibidda ta'e. Lola injifachuu yoom baay'inaan ta'e utuu wal balatu aduun itti dhihe. Gaafas kuffaarri hedduun kan azaabaa ta'e muslimni shahiidee gariin mammadaa'e. Waraan adda bahee dukkanni jabaannaan salli alaa imaamul mursaliinaa. Ajab jundii Rabbii gaaf guyyaa sadeessaa kaanii kadhataa bulan halkan keessa. Yaa Aziiz yaa Jabbaar yaa mootii dureessaa ati nasrii nuu kenni harkuma kee keessa. Yaa Ilaahii irra nu aansin dandeessa subii salaatanii yaa anfajrii keessa. Yoo jarrachi ilaalan qaadisiyyaa keessa baay'inni mushrikaa lafa golgoleessa. Waliin dubbatanii musliimoota keessa abshiraa waliin jedhan yaa jamaa obboleessa. Rabbiin nun dawwatu milkii lameen keessa gagammadaa yaan akkuma kaleessa. Yaa Rabbi nus dhaabii saffii islaamaa keessa akka nagadannu neemaa kan kee keessa. Akka irraa milkaa'u hundumtu obboleessa yaa Rabbi addunyaa diigamtuu kana keessa. Maal hojjannaan irraa nu fudhachuu teessa faamiin hojii diinee fuudhame nu keessa. Ati nutti arjoomii gooftaa kon dhageessa. Waa muraada keessa beeyta yaa mawlaanaa salli alaa imaamul mursaliinaa. إلهي يا إله العالمين صل على إمام المرسلين. رفقنا ما قوفي بنين سافلاتي ورانا جنان برواتي نوفقاتي. أعجبك كان كان كسيدي جتشون برنامة تلفاتي واللفتي سوچوه نمتي فكاتي. Biyyeen bubuqqa'ee ol ka'a hawaatti amma namuu ijaa wal arguu dhabutti dhiigni lafa yaa'ee akka galaanaati. Dachiin dukkanaa'ee ta'e waswaddati duraan arbatu miidhee farda mu'mintooti kuffaarrachi gubbaadhaa xiyyaan gawwaraanti. Lafa dhaabbatanii ittiin loluu miti dura qaxxaamuruun wallaahi hin jabaatti. Tooftaan muslimootaarra waan biraatti ija isaa waraanaan arba mushrikooti. Arbi of bollaalee deebi'ee jaratti walumatti oolanii hamma aduun seentutti. Reefki mushrikoota afame dirreetti baay'eetu shahidee jamaa muumintooti. Rabbiin silas jaraaf wareege jannati du'aan jedhamanuu jamaan shuhadooti bal ahyaahum cinda rabbihim jannati. Namni haqqi irratti du'e jannata seenaa salli alaa imaamul mursaliinaa. Ajabaa biyya gammoojjiitti akka abiddaa gubaa irra loluu dhiisii miilaan deemuun jabaa. Lafti isaa cirracha aduun jara gubbaa arbi fardaaf namaa ciibsee deema gubbaa. Wallaahi billaahi imaaniin kun jabaa namni rabbitti hirkatu yoomuu sabrii qaba. Namni gargaarsa isaa qabu maal dadhaba garii muumintootaa walitti lallaba. Of duratti ilaalaa ni'maa rabbii jabaa qulfii jannataarra nuti of hirkaa qaba. ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين صل على إمام المرسلين. Ajabaka biyya gammoojjiitti akka abiddaa gubaa irra loluu dhiisii miilaan deemuun jabaa lafti isaa cirracha aduun jara gubbaa. Arbi fardaaf nama ciibsee deema gubbaa. Wallaahi billaahi imaaniin kun jabaa namni rabbiitti hirkatu yoomuu sabrii qaba. Namni gargaarsa isaa qabu maal dadhaba garii muumintootaa walitti lallaba. Of duratti ilaalaa ni'maa rabbii jabaa qulfii jannata har'a nuti of hirkaa qaba. ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين صل على إمام المرسلين. Nuuf qophaa'ee jira jedhu mindaan keenya jennanni laayee kan gatiin jabeenya duraan adii seenee jira rabbiin keenya. إن الله اشترى من المؤمنين har'a mindaan keenya jannataan of jijjiirra yoomiin lafa teenya. Lubbuun keenya qaaliidha kan gatiin jabeenya milkii lama qabnaa yaabboleewwan keenya. Shahinnus jannata rabbiitiin wal geenya yoo hafnes arguudha nasrii diinii keenya. Lola keessa fiigee lallaba fageenya muumintoonni ittuu jabaatan dhageenyaan qaba rabbiin keenya isatti hirkifannaa salli alaa imaamul mursaliina. إلهي يا إله العالمين صل على إمام المرسلين. السلام عليكم يا أبو الآخرة أجايب لقاي أسكبت قرة Leenca qaadisiyyaa lole tokko jira kan aduwwii rabbii raasee fite gara. Jundee rabbii guddaa maganiifaa nuura sayyidinaa diraar caccabsaa kuffaara. Beekamaa dularraa collee dhakaa gaaraa lulee dargaggeessaa sodaachisaa dhiira. Inni lola seennaa maaltu qaxxaamura haruumitti ajajamee qafitee jira. Jajjabaa sahabaa nabiyyal muttaqiina salli alaa imaamul mursaliina. Booda rabbiin guddaan nasrii jaraa buuse erga rakkoo meeqaa jaraa agarsiise. Lola irratti obsuu rasuula barsiise rabbi wajjin jira yoom kophaa gadhiise. Kanaaf rakkoo beelaaf dheebuusa barsiise lola guyyaa furee booda irra aanse. Rabbiin aduwwii isaa dhabama taasise hoogganaa waraanaa dura diraartu ajjeese akka jirma jigee haroo keessa buuse. Ruustuun biyyi sodaatu rabbiin fokkisiise mootiin ruun baqatee waan qabu gadhiise. Saad waraana isaa garii kan biyya qabsiise garii masaraa mootii ruumitti achi yaase. Muumintoonnis dhaqee mana mootii marse tokko gubbaa bahee azaanii gadhiise. Saadis waan booji'aan walitti guursise. Saadis waan booji'aan walitti guursise xalayaa gammachuuf umarii barreesse. Ganimaas beeksise ol erge madiinaa salli alaa imaamul mursaliina. Umar akkasumaan keettafe malee waraanni jalqabu dhaga'e akka malee jireenyi harkaa badee waan godhu wallaale. Nyaachuuf dhuguu miti yoo manattuu galee halkan gadi hin ciifne tu dhaabbatu bule. Namaan hinaasa wal fuudhee sagalee ol qabee qaqqabee rabbiin kadhaa malee. Waraanni akka biddaa guyyaa sadii bulee wamti inni dhaga'u duullammaachuu malee. Xiwaara oduu gaarii dhabe waa tokkollee erga gaafa waraanni lola eegalee. Umar utuun dhageenye gaaf tokkoon oollee haala waraanni isaa itti oolee bule. Gaafa ni dhama'ee waan godhu wallaale waraanni itti fufee guyyaa afur bule. Gaafa sanas wamaatuun dhaga'in oole. Nam tokko shaamirraa fardaan as qajeele. Umar Umar argeetti fiigee waan ta'e wallaale maal natti himuu dhufte jedhee yaa jaalalle. Saarsitti na ergee milkiin keenya tole, biyyi Ruumiif Faarsi harka keenya gale. Umar sujuudii bu'ee waan godhu wallaale. Alhamdulillaahi rabbal aalamiina, salli alaa imaamul mursaliina. Ilaahi yaa ilaahal aalamiina, salli alaa imaamul mursaliina. Baraa yeroon seenaa sahaabaa dhaga'e, jiruu duniyaa diiniitiif waan jarri ta'e, nu akkati jirru yeroo laale ta'e. Yeroo islaamni doofee akka hin taane ta'e, waan an godhu dhabee yaanni na dhama'e. Wallaalumaa wajjin yoon diqqa ta'e, narra laalina yoon akka malle ta'e. Yoo waan islaamummaan kanuma dursan ta'e, maaliif tuffatamne waan hin jirre ta'e? Maaltu jalaa badeeme, maaluma ta'e? Daawaan hikmaa dhabee yaanni gargar ba'e. Wallaalaan hin beeku, beekaanoo maal ta'e? Ilmi waraqaa lakkaa'uu qofa ta'e. Rabbiin akkas jedhe, nabiin akkas godhe himuu qofa ta'e. Hojii islaamaa keessaa wamti har'a gahe salaataaf, soomaaf, zakaa qofa ta'e. Yaa darasaa beelaaf rakkina danda'e. Kaan utuu qara'uu waggaa meeqa gahe, galee addunyaa dhabee harka duwwaa ta'e. Har'a lafaa kaasee kassabachuu ta'e, haadha abbaa khaddamuun, fuudhee ilmaan horuun isa eega taa'e. Jireenya jaarrachuun dirqamatti ta'e, diiniin karaames meerra eessa ga'e? Baachuu qofa ta'e, yoom irraa fayyadamna? Salli alaa imaamul mursaliina. Qarniin isaa dheeratee diiniin erga rafee, aduwwiin balleessuuf yoom takkaatti laafe. Wallaalaan ni doofee, beekaan ciisee rafe, garuun diiniin rabbii numa jira lafeen. Yaa rabbarras duulli hamaan nutti dhufe, amriin islaama irratti jajjabaataa fufe. Ajliin islaamummaa hojiinsaa durafe, kitaaba qara'uu qofan nurkattafe. Inni nu dhorkame, amma immoo maal tafe? Duriin jirreen dhufe, maali deebiin kana? Salli alaa imaamul mursaliina. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbi yaa Samadi, sila sarkuma kee jira amreen hundi. Fedhii keenya beeytaa, nu gooti muraadi. Hakkiin abbaa dhabee waliin nu barbaadi. Jaamiyaan nabiyyi keenya Muhammadi har'a maaf barsiisee baasuu dide gadi? Bofti summii hin qabne hidditus maal fiddi? Waan kalqabneef dhiifne taane namaa gadi. Akka taane himuun qofti maal fayyaddi? Yoo nuti maal goone qajeelte waa hundi jennee mari'anne, silaa bu'aa qabdi. Ni qajeelti daandiin amrii diinii kana. Salli alaa imaamul mursaliina. Bar rabbitti amanuun faayidaan numaafi, rasuulatti hidhachuun amrii isaa guutuufi, tola duniyaa akhiraa irraa milkaa'uufi. Rabbiif homaan goonuu matuma keenyaafi. Sababni rasuullee nutti ergamaniif akka amrii rabbii isaan hordofnuufi. Qur'aanni murtii waan kalqame hundaafi, namni heera baasee akka wal hin miineefi, maaluu akkatti kalqe waan ofii beekuufi. Rabbiin kanumaafi nutti erge qur'aana. Salli alaa imaamul mursaliina. إلهي يا إله العالمين، صل على إمام المرسلين. أوه يا ربي، يا ربي، ربي يا سمدي، sila sarkuma kee jira amreen hundi. Fedhii keenya beeytaa, nu gooti muraadi. Hakkiin abbaa dhabee waliin nu barbaadi. Jaamiyaan nabiyyi keenya Muhammadi arramaa barsiisee baasoo dide gadi? Oo bofti summii hin qabne idditus maal fiddi? Waan kalqabneef dhiifne taane namaa gadi. Akka taane himuun qofti maal fayyaddi? Yoo nuti maal goone qajeelti waa hundi jenne mari'anne, sila bu'aa qabdi. Ni qajeelti daandiin amrii diinii kana. Salli alaa imaam mursaliina. Bar rabbitti amanuun faayidaan numaafi, rasuulatti hidhachuun amri isaa guutuufi, tola duniyaa akhiraa irraa milkaa'uufi. Rabbiif homaan goonuu matuma keenyaafi. Sababni rasuulli nutti ergamaniifi akka amri rabbii isaan hordofnuufi. Quraanni murtii waan kalqame hundaafi, namni heera baasee akka wal hin miineefi, maaluu katti kalqe waan ofii beekuufi. Rabbiin kanumaafi nutti erge quraana. Rabbiin kanumaafi nutti erge quraana. Rabbiin kanumaafi nutti erge quraana. Rabbiin kanumaafi nutti erge quraana.